Obboleewwan keenya daawwattoota guyyaa har'aa kan taatan deebinee walitti deebinee jirra. Kallattimaan amma sagantaan qabnu sheeka keenya kabajamaa fi jaallatamaa daa'ii beekamaa biyya keenyaa keessaa isaan tokko Sheekh Alii Jimmaa gaafiif deebisaa wajjin goonee daqiiqaa muraasa isaa wajjin turre kallattimaan karaa isaaniitti isin dabarsina. Mee Sheekh Alii Jimmaa jiruuf jireenya isaanii gabaabinaan laalleetiin jirra. Kallattimaan karaa Sheekh Alii Jimmaatti isin dabarsine jirra. Deebinee wal agarra. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشمار كفوني أكم جرتن خبجمتوتا في جالة تمتوتا ماتوان أفريقيا تي في كان تاتن هندنو خبيه كيسا كان بيجان على جرتن إدو مجرتنتي نغان كينيا في جالالي بكم اسن جرتنتي غارباتي لغچتي إدو جرتنتي سنبر هاگيت اسن أكما بيكمو خيسما غرغرا هايوتا بيكمو في أكسما أستاذوان هدو قبدي اسن دفون كينيا ni beekama. Egaa kaa guyyaa har'aa ustaazowwan daa'iiwwan qabnu keessaa isaan tokko qabnu isaan Sheekh Alii Jimmaa jedhamuudhaan beekamanii guyyaa har'aa isaa wajjin turtii godhuudhaaf deemna inshaallah yoo rabbiin jedhe. Dura dursuudhaan ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa gaafiif deebii nu wajjin godhuu keessaniif hedduu galatooma. Galatooma isinillee galatooma isiniin jedha. Inshaallah. Egaa kaa hawaasa keenya kallattimaan gaafiif deebii keenyatti kan ceenu yommuu ta'u gaafiilee nuti gurguddoon ustaaza keenya guyyaa har'aa gaafachuudhaaf deemnu isaan eessa dhalatanii eessatti guddatanii sadarkaa barnootaa isaaniitiif ammas gaafilee yeroo hedduu ka'uu sheeka kana wajjin isaan Sheekh Alii Jimmaa jedhamuudhaan beekaman maqaa isaanii haa ta'u garuu isaanii haasaan isaallee akkaataan dalagaan isaaniillee hedduu waan jeneraal hawaasa hundaafuu bakka takkatti walitti qabatu malee waan Sheekh Alii Jimmaa isaan hawaasni isaan jedheefillee isaan gaafanna. Inshaallah ittaanuudhaan ammoo gaafiin jabduun itti isaan gaafannu maalidhaa fi sababni godaanni isaa karaa biyya alaa kan ta'ee fi maaliif akka ta'e isaa wajjin kan laallu ta'a. Gaafiilee biraas akkaataa yeroon keenya nuuf kenneef laalleetiin kan itti deemnu ta'a. Nu hordofaa isin jechaatiin ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa dura dursuudhaan mee Sheekh Alii Jimmaa eenyu akka ta'e nuufis ta'ee hawaasa keenya guyyaa har'aa nu daawwachaa jiruu fi mee nuuf ibsa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين ما بعد در درسي هواسا كينيا ألفاتو هواسا كينيا بلا هواسا كينيا غرالافو هواسا كينيا رحمة نما قدو في أرارما نما قدو كغرابا لنقبو بغ ربي سبحانه وتعالى وايا الدنين سنغه أما اللي بكان سني هاغون جدا درو درسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا سبحانه وتعالى كفده غدا بغ ربنا مچو كنا نوجل كبه أنا كم مكاكياتي يوسي همي مكان كيا علي محمد إباتي مكان أبان كيا جولما ناباسه إيجاسي غرتي ونما ددبلمي كوني وسوما كرا دمنوتي ددبلمي جچورا دلوتاني جمّا مغالا بابوتي أچرا باكي يرتي غرا برومساتي ودبنه قرآن إسانو مرتي قرأه وقا سديتي في سقل جدوتي عمري تيجرا دلوتك يجرا قرآن في تده أچو مرتي أباك يلي قرآن الرب في تده كتابة أقل ما سدي الرب رده يرو درجي سنة كيسا قدو ديبا في هچوچا ددا أمنتي إسلامات الروان غهني أكاسو مغرتني منا تمرتبيتي يوكا منا برومسا غرتي موتوما ملي مني أمنتي دا برومسا نتفوفون دن دوجتشودان kaadirii adda addaa ganda keessa oofuudhaan rakkoo adda addaa uumanii guyyaa deemuun sodaatamee dadhabamee halkan faayinusii xaragannee kabaanee agarratti yaadadha jechuu baada ishaa salaannee kaan akka gartanii duuba mootummaan yookaan agartanii dargiyyoo dhuftellee mucaan kiyya gara jiru ani hin beeku jechaadhaaf abbaan kiyya waan qopheessaniif nama biraan na kennanii biyyaa bahee jechuudha gaafa sana dargii jalqaba keessa. Kanaafuu gaa'eega gaafasiiti alhamdulillah kutaa biyya keenyaa hayyoota keenya ulamaa'ee keenyarra osoo deemnu diinii rabbii osoo barannu sana keessa agartee biyya Hararii akkasuma kutaa adda addaa biyya Jimmaa keessatti ulamaa'ee jirturraa barumsa agartee alhamdulillah fudhanne eegas illee gartee biyya Hararillee eega deemee achi deebi'ee Addis Ababaatti illee barsiisuu jalqabee akka Itoophiyaatitti yookiin akka biyyattii keenyaatti 85 jechuudha. Ka barsiisuu jalqabee masjidaan waar keessatti achirraallee rabbi nu laaffisee jennaani osuma barumsa oofuu jirruuti yeroo gartanii amma Ihaadig seenee rakkoo adda addaatii fi fitna adda addaa uumuu jalqabe sana keessa ummanni gartanii duuba gaa markaza keenya ka Addis Ababaa jiru ka daawaa kanallee dhufanii rakkoo nurraan geenyaan gara umraa deemuudhaaf akka sheekotiin hedduun umraa deeman Gara saniin deemuudhaaf mokkoree hin taatu jedhanii rakkoo addaa nurratti uumuu jennaan karaa Keeniyaatti dabree jechuudha karaa lafaatiin. Achirraa Rabbi laaffisee gara jaamiyaa yuunivarsiitii Madiinaa dhaqqabe, Keeniyumarraa jechuudha. Madiinaa yuunivarsiitii Madiinat al-Munawwaraa achitti jaamiyaa san baradhe. Achirraallee diraasat al-ulyaa kulliyyaa gartanii dippiloomaa biraallee Khartuum deemee dabaladhe. Achirraallee as deebi'ee osuma barsiisuu jiru ammaas 2008tti ammaas Ameerikaa ijoolleen keenya warrummaan Keeniyaatti baratan, warrummaan biyyatti nurra baratan viizaa nu erginaan achillee deeme. Yuunivarsiitii adda addaallee ammas achitti arge, sanirraallee qooda fudhadhe. Alhamdulillah, amma digirii lammaffaa fixadhee jira Waashinten DCtti jechuudha, Ameerikaatti. Rabbi laaffisee amma gaa Afrikaa TV irrattis waan adda addaattis hawaasa keenyaaf barumsa adda addaatiinis biyya keenyattis biyya gartee Keeniyaattis namni hedduun agartee alhamdulillaahi inuu afaan Oromoo bichaa osoo hin taane afaan Amaariffaatiinis, afaan Soomaaleetiinis, afaan Sawaahiliitiinis, afaan kana agartanii shananiinuu ummanni keenya agartanii barumsa akka adda addaatti barachuu jiranii. Rabbi gaa galanni haa ga'u. Amma kunoo geenyee raadiyoona adda addaallee gartee Rabbi nu laaffisee achumarrattuu raadiyoona Daandii Haqaa jedhamtullee jalqabne, isinillee amma tajaajila hawaasaa kennuu jirti. Hawaasni keenya bal'atee guddachuudhaan kaka'ee ammallee raadiyoo keenyallee Nuural Hudaa jennee ammallee achuma jalqabne. Raadiyoo Nuural Hudaallee eega waggaa 2-3 raadiyoommaan dalagdee ammallee kunoo darajaa irra geenya kana hawaasa keenyaaf Rabbi nu laaffisee ulamaa'iin keenya akka Doktor Abdallah Kadir, akka Sheekh Jaabir, mashaayikotiin keenya akka Sheekh Muhammad Waado waliin agartee akka Sheekh Abdurrahman Xaalibu waliin taanee gartanii waan kana Rabbiin nu laaffisee hawaasa keenyallee irratti finne. Amma nama 38,000, 39 oltu onlaayiniidhaan agartanii hordofaa jechuudha, qilleensa irratti osoo warra biyyaan ta'in warrummaan ala jiru iyyuu jechuudha. Kanaa jecha gaa hawaasa keenya waliin jirra agarratti inshaAllah. Waa'ee miidiyaa kana wal qabsiisee ustaaza, isin amma dura akka isin Afrikaa TV irratti badhaasa wayii akka argattaniin dhageen ture. Badhaasa sanoo akkamitti argattanii jechuun barbaade. Afrikaa TV'n namoota hedduu badhaasi kan hin qabu, akkamiin badhaafamtan badhaasa sana? Suni waan ajaa'ibaati. Afrikaa TV irratti anta duraatiif hogguu yaamamu foormii na erganii, warri Arabaa sun foorumii erganii, beekumsa kan keetii fi muuxannaa kan kee adda addaa beekuu feenaa, TV'n kun waan aalama ta'eef namummaan argeetti dhufuun waan hin taaneef waan baratte nutti himi, tartiiba kee nutti himi jedhanii, waan hin beekuttiin hime, bakkaan itti baradhes nin katabeefi, haa ta'u jedhanii na yaamanii. Angaafas homaa irraan beeku, TV'n seera maalii qabdiin beeku. Isaanii namni tokko yoo tikeeta irraa baafnee finnee hoteelatti gartanii duuba tajaajila adda addaa gooneef darsii 175 waraabuu qabaanii seera isaaniiti. Darsii 175 kana madaalanii yoo laalanuu ji'a 2 keessatti malee hin dhumatu. Maaliif jennaan Afrikaa TV'n TV afuriin darsii dabarsa. Afaan Soomalee, afaan Sawaahilii, afaan Hawsaatii fi afaan biyya keenyaati. Afaan kana afraniin ulamaan biyya adda addaa kanarraa yaamamanii dhufan darsii 175 waraabuuf ka laayifiin illee keessa hin jirre ji'a 2tti fudhata darsiin kun. An kanan beeyne jechuu. Oggumaan dura dhaqee taa'ee kaameeraa dura taa'ee darsii hagam nuu kennitanii jedhan. Haguma isin feetaniin jeen. Ni ajaa'ibe warri, akkamitti haga feene, darsiin tokkoyyuu daqiiqaa 45 fudhata, akkamitti hin danda'amaa naan jedhan. Haguma isin feetaniin jeen. Mee har'an ilaallagaa jedhanii haga darsii 5 fudhatan guyyaa duraa jechuudha. Darsii 5 fudhatanii gammadanii osoo walitti himanuu laayifiitti naa dabalan. Baada guyyaa lamaallee afaan hagam beektan jennaan Amaariffaa akkana, Arabiffaa waan kana itti hime. Mee Amaariffaaf Oromiffaan nuu jalqabaa jedhan. Guyyaa lammataa darsii Amaariffaan 5 kenneefiitiin darsii Oromiffaallee 5 kenneef, 10 ta'e jechuudha. Guyyaa itti aanu afraffaa yookaan sadaffaa ammoo darsii 6 6 kenneef. Osoo akkanatti deemuu laayifii wajjiniin darsii 179 dhaqe. Ji'a tokko keessatti jechuudha. Kafaltii qaba wanti kun, akkamiin akka itti hirmaattanii dalaydanii isaan waan isin kafalan qaban? Warri tikeeta si erganii yoo sitti gammadanillee doolaara 500llee waan pocket money jedhan kana sii kennan jechuudha. Macarrashaa isiin kan sheekota hundaa kennanu kun. Amma gaafa jiini tokko gahu darsiin dhumate jedhanii riippoortii kennaniif idaaraadha. Jennaan akkamitti darsiin dhumate, ji'a tokko qofaa miti jedhanii darsii kaan irra deebi'anii jirummaan check godhanii ilaalan. Ijoolleen keenyallee warri doktorotiin achi jiran ni jirani. Kun egaa takkaan agarree tirfii ji'a tokkoo ka hoteelaa wacii baafnuu fi makiinaa ganama isa fidduu fi galgala isa deebiftuu wacii nurraa baase kana waancaa gartee Afrikaa ka qaruuraa gartee dahabiyyaa tokko ka ziqiyaa tokko sanni haa kennanii. Ijoollee keenya hunda yaamaniiti, Abdulaziz keenya tokko faa mudiir alfannii ture. Ijoollee keenya damooza dabalanii fi ammallee waan jedhan Namni akka kan keetii ol nu fuudhan jiruu jedha. Maaliif jennaan biyya adda addaarraa live nutti dawwalame, Ameerikaarraallee nutti dawwalame, qanaata keenyaayyuu yookiin gartee TV keenyaayyuu maqaa isii guddoo ol nuu fuute jedhanii akkasi badhaasa guddaallee horiillee nuu kennanii akkasi gartee gaa waancaa sanillee nuu kennanii jechuudha. Ijoolleen keenya gammadaniiti tana haga amma jirrutti haga Afrikaa TV'n dhaabatetti Araba malee namni Afrikaadhaan arganne jedhanii gaafa sanii. Maasha Allah. Hedduu nama gammachiisa. Mee sheeka keenya kara duubaa isin deebisa. Isin maalidhaa fi osoo afaan kana afaan shan jaha beektanii afaan jahaffallee dhagahe yoo hin bulleeffanneef irraa gortan malee afaan jaha beektanii hundaa'uu wal madaalchiftanii keessaa afaan Oromoodhaa yeroo haasoftanii afaan Oromoo naannawa hundaafuu waluu ka haasoftani. Kana keessa akkamitti Sheek Alii Jimmaa isin jechuu danda'ame waan jedhu gaafii yeroo baay'ee waan ta'eef hawaasa keenyaa fi osoo gaafii tana nuuf deebiftanii barbaade. Haqiqatan afaan kun dura Rabbi kennama afaanii naa kenne. Afaanin jaalladha. Ijoollummaan barumsa afaanii kanallee gartee guddoon hin hordofa. Kanumaan agartee mana barumsaallee ijoollummaan dhaqqabee guddoon seenne aguma kifilii shanii jaha bicha barumsa mootummaa baradhe. Eegas amma garuma diinii kanarratti guddoo wanni tattaafadhe. Sanirraa gartee kutaa ummanni keenya hawaasni keenya Oromoon qabu kana keessa guddoo deddeeme. Daawaadhaanis barsiisuuf barachuudhaan illee keessa deddeeme. Ummata maraa yooniifin keessa taa'u kiyyummaan na dhaga'ama. Kanaafin gartee hogguu gartee amma fakkeenya Harar dhaqu Harariin agartee akkuma waan itti dhaladhe tokkotti jaalladhe. Arsiillee akkasitti yoon dhaqu wama akkuma itti dhaladhetti jaalladhe. Afaan jeerinatti as dubbatan santu na keessaa ol madda. Kanaaf agartanii afaan waliigalaa jidduu tanatti cuunfee argachuu danda'e. Afaan ammoo gartee beekuun egaa qabeenya guddaadha. Ammoo wanni Shaalii Jimmaa jedhamee fi maqaan kun wanni anillee alumaa dhadhagaa jira. Eega namni rakkate egaa hayyee jeetumaan ofirraa booda hayyameef jechuudha. Sheeka tokko jiranii Sheekh Alii Muhammad isaanis maqaan isaanii Keeniyaatti waliin qaraasifna. Namni gaa Shaalii Muhammad Shaalii Muhammad lamatti taate jennaan aboo gaa Shaalii Jimmaati kaa jedha kunis kun Shaalii Arsiiti kaa jedheeti maqaa akkasitti adda fuudhuun dhufe achumaan maqaan sun nutti maxxantee aadaa jirtu keessatti laqaba jedhanii wanni kanaa kun gizee hedduu nama maxxana soo abbaan hin fedhin. Garuu rakkoo waan hin qabneef alhamdulillaahi jenne Jimmatti dhalannullee nuti hawaasa keenya guutuuf dhalanne malee dhaloonni Jimmaa ta'u malee Jimma qofaaf hin dhalanne jechuudha irraa baranne jechuudha. Maqaan kun amma isin ta'ee jira. Uma rakkoo irraa hin qabu. Rakkoo irraa hin qabu. Maasha Allah sheeka keenya waa'ee Garuu barnoota. Irra wal dhabaa jira warri Ameerikaa illeen amma Shaalii Jimmaa ka durii haa ta'u amma Shaalii Ameerikaa jennaa jedhaallee turan. Mee silaa maqaa tana itti ilaaltanii sunummaan jijjiirtanii guyyoota irra hundaafuu taatu silaa mee Wanni kun waan gizee hedduu fedhii araarsaa. Fedhii Rabbii guddaatitti waan hidhatee jiruu fi wanni kun waan abbaan himatuu miti. Maqaan namaa ol ka'uun yookiin gartee maqaa tokko gartee akkanaan ayyaamina jedhanii lallabaa ooltullee namni waan duraan Rabbiin lafa keessa kaa'e sana deebisuu hin dandeessu. Dhugaadha. Garuu ani maqaa kiyyaa Alii Muhammad Eebbaati yoo namni ayyaame natti tola. Maasha Maasha Allah. Mee ustaaza keenya akkuma reefi waa'ee sadarkaa barnootaatii fi akkaataa barnootaa isinis kaastan ani illee jalqaba irratti isinii kaaseetin jira. Mee waa'ee sadarkaa barnootaatii fi akkaataa barnootaa kana keessatti biyya keessatti gaa yeroo namni waa barachuudhaaf deemu rakkoo hedduu mudannoo gara garaatu isa qunnama. Mee san keessaa mudannoon barnoota keessatti biyya keessatti yeroo barattan keessa baadiyyaa keessatti qaraatan jedheetin yaada. Maaliif jennaan namoonni baay'een ulamaa'iiwwan keenya gurguddoon amma jiran kunniin hedduun baadiyyaa keessatti mee wantoota baadiyyaa keessa isin mudate akkaataa itti isin mudate ammallee sheekota irraa qaqqaraatan osoo nuuf ibsitanii tokko tokko. Waan bareedaadha. Baadiyyaa keessatti egaa dura dursee gaafa durii kitaaba baachuu hin danda'u gaafa biyyaa bahu kitaaba darasootuma narra wayyaa qabuun naa baata. Kitaaba yooniif hin fannifadhe akka aadaa keenya baadiyyaa duriitti narraa lafa gaha. Yoo bishaan ce'uu deemne kitaabni narraa jiidha. Namuma dhedheeraa kana kitaaba naa baata an harkuma duwwaa jala deema. Gizee hedduu gaa kanatu gartanii na gargaara durirraayis immoo ijoollummaattis waan xiqqoo abbaa kiyyarra qaqqara'eef jecha darasoonni kun ofumaa na baataniituma naan deemanii kitaaba laalaafi. Namuu gartee akkuma kubbaa kanatti yookiin akkuma kowaasitti na fudhateetuma fiigeetuma olii gadi wal saaman jechuudha. Isinillee fayyadanii ofillee fayyadanii jechuu Fayyadachuudhaaf. Kanarratti egaa barumsa keessatti rakkoo adda addaatu nama mudata baadiyyaa fa'aa keessatti kutaan hedduun keessa deeme hundinuu aadaa ofii qabdi. Kutaa Harar fakkeenya amma darasumatu muka ciree halwaa jaarratee ofumaa isaati keessa taa'ee kana faqaa argates alhamdulillah kana faqaa dhabes walumaan waan argatan nyaatan. Kana keessa kutaa adda addaa keessa soon deemuu guyyaa tokko darasaa waliin mana jaarrannu dhabee godoo booyyee ka yookiin jaldeessatti eegan kana midhaan hin jiru mana irraa fagoo jechuu. Gandarraa waa nyaadhee dhufeetiin godoo kaan agartee caccabtee jirti. Goojjoo jechuu. Goojjoo san keessa gartanii osoon taa'u jiruuti galgala baadal ishaa waraabessi yuusuu jalqabe. Waraabessi yuusuu jalqabee jennaan gaa amma wanni ribaan jirtu qofaa kiyyan jira. Amma gartanii gaa garumanni yuusutti gara galeetiin ta'a. Halkan immoo jiini waan biraati. Yoo inni kaas na dhiyaatu taate gaa goojjoo kana gubbaa bayeetumaan iyya firraa jeetiin bar. Akkasitti gartee duuba rabbiin agartee waraabessa natti hin finne halkan gaafasii garuu hin rafne. Waraabessa ofirraa eegaa bulee haalli kana hedduu gartee waan nu mudatee jira. Guyyaa tokkollee gartanii bisaan nu nyaatee jira osoo qaraatiidha deemnu. Bisaan nu nyaatee nu nama lama waliin deemuu jira nu hundaa'u biyya adda addaa nu dabarse bisaan. Waan nuti qabnullee fudhatee dabre bisaan humnaan deemu tokko lafallee miilli nu hanqate yoo nu garaa walakkaa geennu bisaan bakki humnaan deemu sun miila lafaa nu fuudhe. Lafaa nu fuudhee gartee akkasitti agamsa gurguddaa kana dhufnee osoo muka keessa mataan gara gaggalchaa nu deemu agamsa kana dhufnee harkee agamsa cufaa nu tahee harkee galgala sana faa gaa bakki gandi dhagnee bulle sun qoloo malee waan biraan qabanii akaawii fudhadhaa jiran harkee agamsa nu qabaa iitayee jira qoloo nu jala qabanii harkin fudhatu iitayee akkana jira walitti hin dacha'u akkanuma jenneetuma deebina qoloo sanallee isiinuu qoloodha isiillee osoo nyaatiin bulle qaanyii dhagaa harkan naqachuu hin dandeenye nu jala qabanii akkana fudhanna jennaan harki iitayee jira waan qoreen agamsaa guutee jiruuf osoon fudhatin nurka harca'a deebi'ee jechuudha. Akkasi gaa wanni hedduun akkanaa ni jira. Garuu sheekotiin keenya maal jedhu yeroo sanittu qananii torkaa isin qabaa nuun jedhan. Ilmi har'aan tana uummanni keenya gartee akka laaftutti ilaalu kana ka'uma akkasi jirru sana qananii harkaa isin qabaa jedhan. Mee sheeka qananii keenya nutti himaa jenneen. Isin guyyaa sa'a 24 keessatti yeroo tokko waa nyaattaniiti qaraatii dhiiftanii akkana quuftanii jedhan. Nuti guyyaa sadiitti nyaatan agarruu jedhan. Yoo gartee ganda qaariyaatii kaanee bakka gartanii barumsaa deemnu mukarra baanee ganda kana muka keessa baaneeti ija harbuufaa wanni baddeessaafaa waan kana guuranneetuma nyaataa deemna jedhan guyyaa sadiif afuriif. Kanaafuu ilmiin agartee akkasitti dhufe egaa taarikni dheeraadha hageerraa yaadadhu haganuma.